Itti lakkaa'ista. Hoggu 14 isiin 7. Ay akkam jetta adeemu? Beekumsi hin barbaachisu jettanii? Aya ni qaraanaa warri jettanii baallama seentanoo lubbuu keessan. Hoolaa sodaataa namni tokko halkan baasa. Hoo deemi kaan siin jee hoo deemu. Wallaahi siin jaa bara. Waan akka beekumsatti nama fayyadu hin jiru siin jaa bara obboleen. Akkamittumaa'uu Rabbii maqaa isaatii fi sifaa isaatiin isa beeku. Akkamitti Rasuula keenya sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam akkamitti isaan beekna yoo beekumsa hin qaraane. Gaafa tokko taarika takka bareedduu takka ammaas isiniif itti haa ida'u. Gurbaan warra kiristiyaanaati, pheenxeedha. Qur'aana turjumaana afaan Amaariffaatiin godhamte tana isii tana dubbise. Isii tana dubbiseetiti waahis irraa qaqqabate. Eegana nuti innaawaa dhiisi ummata kiristiyaanatti da'waa godhuu dhiisiiti sodaa keessa bar isaanumaa tutuutu kitaaba keenya dubbisee da'waa nutti godhuu eegale. An Dirree Dhawaa magaalaa irraa dhufe keessatti agareetiin jira. Gurbaan dardarootuma akka keenyaa kana gaafiin qabaa jeen. Aya gaafiin tee maali gaafadhu jeen. Nabi Muhammadii fi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Nabi Isaa alayhi salaam eenyuutuutu irra kabajaa qabaa je'ee gaafate. Yoo namni tokko amman tana akkana isiniin je'e maal jettanii? Gaafii tana harka baasaa naa deebisa. Mu'jizaan keenya. Aya asumarratti biraa siif haa ida'u. Nabi Muhammadiitu sallallahu alaihi wa alihi wasallam Qur'aana keessatti maqaa isaaniitiin irra dhawame moo Nabi Iisaatu alaihi salaam Qur'aana keessatti maqaa isaaniitiin heddumminaan irra dhawamee eenyuutuutu isaan lamaan irra caalaa jedhee gaafii gaafate. Maqaadhaan ka akka gaariitti dhawame eenyu isaan lamaan irra? Harka baasaa naa deebisaa. Dardarootaaf haa kennu adeero akkam jettu? Haya. Hogguu meeqa dhawame? Haya hogguu hanga dhawame kanuu himu. Eh? 25 takbiirtaa godha. Haya Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam hogguu meeqa dhawame maqaa isaaniitiin? Harkuma baastee ati hiree takka sii kannamte achi haa. Taraa meeqa? Taraa shan harkatti deebisa takbiirtaa godha. Amman tana ka nama waggaa 25 dhawamee tutuutu caalamu. Nama hoggu shan dhawamee tutuutu caalaa je'eetitti si gaafate maal jettan? Ati hin taatu. Maaliif inni saayikolojiidha bara. Dubbiin saayikoloojii bar eenyu caalaa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haadhaa fi abbaa ni qaba. Ee namni muslimaa na'am haadhaa fi abbaa ni qaba. Nabi Iisaan alayhi salaam haadhaa fi abbaa ni qaba. Akka Quraanni ji'uttis akka Matsaaf Quddusiin ji'uttis abbaa malee dhalatan haadha ni qaba. Aayaa Nama taraa haadhaa fi abbarraa uumameetututu caala moo abbaa guddarraa ka uumameetututu caalaa siin ja'a? Qur'aanuma keenya dubbiseetiin siin ja'a bar goojjoo nurra ijaaru jira bar ahibbatii fillah. Nuti bakka biraa jirraa siin jee bar habiibi. Nuti waan birarratti faayitii godhu jirra isaan ammoo tanuma baasanii. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam du'ee jira moo jiruudhaan jiraa? Yoo je'ee si gaafate, yoo laalte na'am Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam du'anii Madiinatti awwaalamanii jiran. Nabi Iisaan alaihi salaam du'ee jira moo jiruudhaan jiraa yoo je'e, Matsaaf Quddusiis yoo laalte, Qur'aanaas yoo laalte ka bal ra'a bal rafa'ahu Allaahu ilayhi hin jenne gama isaa ol fuudhee je'e jiruun jira. Ka jiruun jiruutuutu caala moo ka du'eetuutu caalaa? Goojjoo goojjoo qur'aanuma keenyaan sin ja'a bar dhiisi ta biraa qur'aanuma keenya. Garuu nuti qur'aana keenya barannee kitaabuma isaa keessa akka nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ergamu ergamaa maayyii akka ta'e akka nabi Iisaan alayhi salaam dilii ilma namaatiif hin fannifamne lammadaas akka dhufu matsaaf quddusii isaanii keessaa baasuu warra danda'u. Garuu yoo hin baranne hoo isin jechuu jiraa bara habiibi. Ka muslimaatis shahawaa lubbuu isaatiif ajandaa adda addaatiif akka ammaan tana ustaadun alfaadil jee sanuma sitti baasa. Maal jechuu rabbiin rahmaani azaabul qabrii keessatti nama gubuun hin jiru azaabul qabrii. Yeroo takka qaxxa'amu tokko ka isa cinaa jiru akkamitti hin dhageenyemi filosoofii sirratti haa bar. Atuu yoo silaa aaqila taate hay atummaan jaartii tee halaali xayyib halaaliin ta heerumte siree takkarra waliin ciisaa yeroo masqaan guddaan si jala cehu atumaatu baaragaa wayii isin baaraydi. Azaabul qabriin akkana ka. Loojikiin nama dha'uun beektu yoon qaraane eessaa sii dhufti dubaree loojikii isa qur'aanni liqawmin ya'qiluun li'ulil albaab afalaa ta'qiluun ayliin qabdanii jaaban garuu maal hin godhinaa jaa rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam naqlii hadiisa sahiha dhufte aylii teetin dura hin dhaabbatinii siin jaa aylii teetin. Yeroo amman tana masaha gootu silaa bar ta godhamuu qabdu ta gubbaa tanaa mitii bar ta jalaati yara akkasii miti eekaa na waliin jirtani garuu rasuulli sallallahu alaihi wa sallam gubbaa tana haqaa jeeqa waanuma inni godhaa jee goota aylii teetin silaa bar tana hay amoo kami jala isiitii miti silaa ka barbaachisa. Ahibbatii fillaah wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh kakuu isiitiif ka gaafatamu an. Yoo beekkumsa shari'aa islaamaa hin qaraanne goojjoo nurratti jaaran goojjoo. Abbaan fadhe faa'idaa isaatiif abbaan fadheen siin ja'a bar. Maslahaa isaati laallata malee maslahaa kee ka sii laalu sitti hin fakkaatin. Lubbuu teenyaaf jenneeti ammas laal akka imaamu Ahmad je'e xayyaballaahu tharaa nama kanaan nama qixxaatu hin jiruu je'e bar. Nama beekkumsa baratu niyyaan isaa yoo tolte akkami niyyaa toluun wallaalummaa dura ta sitti jirtu dhabamsiista eegasii hawaasarraa in dhabamsiisa jedhee namni lafaa ka'e namni takka gurbaa kanatti ka qixxaatu hin jiruu jedhe. Qur'aana keessatti Allaahan jalla jalaaluhu Rasuulaan sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam maal jeen waqul rabbi zidnii ilmaa jeeni bar. Yaa Rabbii kiyya beekkumsa naaf dabalii je'iitii na kadhadhuu akkaan sii dabalu. Aangoo miti, horii miti, hawaasa keessa guddinaa miti, beekkumsa. Haaya ambiyoota Rabbii salawaatullaahi wa salaamu aleyhim ajma'iin cufa isaaniitu akkanuma ja'aa na kadhadhaa jeen. Isaan kanuma inni isaan filatee beekkumsa isaaniif kannee hawaasa isaanitti erge. Anaa fi ati min baabi owlaa kaa yaa Rabbi beekkumsa nuu dabali jennee kadhachuuf. Garuu akkunumatti lafa tatteenyee akkunuma beekkumsa jaalachuu awoo bar aalima ta'uu nin fadha. Barruu Ustaaz Jaafar agarte. Awoo bar qara'ee anis akkana silaa barreessuu nin fadha. Siiraa barreessuu nin fadha. Oduun qaraane eessaa fiddee barreessite? Eessaa fidde? Isaaniin naa dabala. Nuti hoo maali? Akkaataan itti nuu dabalamtu bar takka. Imaamu Shaaxibiin Abi Ishaaq rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Beekkumsi karaan takka itti namaa arkamtu horii keenya, yeroo keenya, humna keenya baasuu qabna. Sheekkootii jala teesseeti kitaaba kee qabattee maal usuulu thalaatha hundee sadeen Rabbi beeku, Rasuula sallallahu alayhi wa alihi wa sallam beeku, diina ofii ragaan beekuu jechuu hundeen sadeen qabattee sheeka jala teesse jechuu. Yeroo san karaa itti namaa arkamtu keessaa takkaan dhuftee jirta ati. Maaliif mushaafaha arrabarraa wal fuudhuu. Mas'alaa hedduu takka hifzii isii haffazdee. Keessa qoma kee keessa ol deddeebiti isiin. Waan taate siif hin galtu. Sheekha kee bira dhuftee yaa sheekhanaa wanti tun akkamii jettaani karaa ati hin yaanneeni sii deebisa. Alhamdulillah wanni tun na dhibdee turte wallaahi sheekh jazaakallaahu kheyran jettaan. Mushaafaha. Eegasii ammoo kitaaba warra orma dabaree waan sheekhni kee si qaraase qofa irratti gabaabbachuun hin jirtu. Kitaaba orma dabaree, keessaahuu salafuna saalih, jara sadeen, jaarraa sadeen babbareedduu san, sahaabaa, taabi'ii, atbaa'u taabi'iin, maaliif beekkumsa isaan qaban namni tokko hin qabuun isiniin ja'a. Khaassatan sahaabaa aleyhim minallaahi ridwaan. Gurbaa tokko ammaan tana Rasuula Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam, Salluu alan nabi, agaree itti amanee daqiiqaa takkaaf Rasuula waliin sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam yoo dabarse, ati ammoo kitaaba addunyarra jiru guutuu yoo hifziidhaan qabde, gurbaa daqiiqa takkaaf Rasuula sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam agare hin geessuun siin ja'a. Aboo ragaan kee maali? Ragaan keenya gurbaa Rasuulatti sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam dhufee amma ati Rabbumaatututu si erge ee haqaan gabbaramaan Allaha malee hin jiru akkana je'ee si erge ee ati ergamaa isaati ee salaata shanan isumaatutuutu waajiba godhe ee zakaas Soommanaas, hajjiidhaas, tanaa achi waan takka itti hin ida'uu je'eeti bar gurbaan deemnaan, yoo gurbaan kun waanuma inni je'e tana dhugaa godhee dhugoomsee itti hojjate, gurbaan kun warra jannataatii je'e moo hin jenne? Gurbaan san warra jannataati moo warra jannataatii miti? Atii tutuutu hadiisa hifzii meeqa irra qaba moo hin qabdu obboleesso? Dhageessee eenyu hoo gurbaan san maqaan isaa? Dimaam binu Sa'laba. Hayee laala sheekhaatu fide namni biraa ni ulfaata fiduun. Allahu Akbar. Daqiiqaa tokko bar yeroo Madiinaa dhufanii isaaniif taa'uun mijjatee Abaa Hureyraan faanis radiyallahu anhu akkasi taa'anii hadiisa 5374 dabarse malee gaafa Makkaa jiru obbaleessoo harbii biraa keessa jira eenyumtuutu taa'ee wal qaraasisuu yeroo arkatee. Takkichaa tana qabate baafate gurbaan. Jara sadeen san beekkumsa isaan qaban namni qabu hin jiru. Maaliif Rabbiin ragaa baheef Rasuulaatu sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam ragaa baheef. Hadiisa sheekkooleen lamaan odeessan Abdillaahi ibni Mas'uud irraa dhufe radiyallaahu anhu. أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم irra caalaan jaarraadhaa zamanaan an jiru ka jiru jee jaarraa kiyya sahaabota maan eeganaa warra isaanitti aanu eeganaa warra isaanitti aanu fahamii isaan qaban nam tokko hin qabu. Fi ammas beekkumsa tana qofa qara'uu miti, beekkumsi itti hojjachuu ammallee namaaf galuu. Amma irra hedduu akka Allaamatu Ibnul Qayyim je'e xayyaballaahu tharaah ummata bid'aa warra bid'aa keessa seene, warra murji'aa je'e, warra khawaarijaa je'e, mu'tazilaa je'e, ummata rawaafidaa je'e, ummatuma bid'aa warra ja'amuuhu waan muraada Rabbiitii fi muraadni Rasuulaa sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam isaaniif hin galleefi bid'aa keessa seenaniin isiniin jedha. Lal gaafa tokko fakkeenyaan akka walii galu hadiisa kana sheekkootii lamaanii odeesse Abii Sa'iid al-Khudrii Sa'ad ibni Maalik ibni Siinaan alayhimaa min Allaahi ridwaan isaa fi abbaanuu sahaaba isarraa dhufe. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam khuxbaa godhe. Eeganaa ni ja'an, Allaahaan olaanaa tahe jidduu duniyaatii fi jidduu gabricha isaatiti isa filachiisee je'e gabricha kana. Addunyaa feeta moo na bira dhufuu feetaa jennaani gabrichi kuni fakhtaara maa indallaah waan Allaaha bira jiru filate. Abii Bakrin Siddiiqiin radiyallaahu anhu imimmaan itti gad lakkise. Yeroo kana Abii Sa'iidin Al-Khudriin radiyallaahu anhu maal jedhe? Hay! Maa yubkii haadha sheekh? Manguddicha kana maaltu tuutu tuutu isa bochisaa? Yoo Allaahaan olaanaa ta'e jidduu duniyaatii fi gabricha tokko isa bira dhufuu isa filachiisee gabrichi Allaha bira deemuu yoo filate, hay maaltu tuutu dullacha kana isa boochisee jedhe. Ahibbatii fillaah lakkaa gabrichi filame san. Rasuula Rabbiiti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadiisa kana yeroo ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi isaaniif qara'u, muraadni kun eenyu qofaaf gale? Abii Bakri qofaaf galee. Abaa Bakri kaana a'lamanaa, irra beekaa keenya turee jedhe. Muraada Allaahaa yoo nuuf hin galle, muraadni Rasuulaa sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam yoo nuuf hin galle, ni tolchinaa janneetiti ni balleessinaan isiniin ja'a. Namni tokko ilmii qara'ee, ilmii sanitti hojjachuu eegalee, eeganaa guddaan fahamii tana isaaf galuu qabdi. Yoo siif hin galle, nin tolchaa jatteetiti balleessitaa. Nin tolcha jattee balleessita. Tanaafuu lubbuu teessan durallee lubbuu tiyyallee kanin yaadachiisu. Kitaaba qabadhaa gama sheekha keessanii, anilleen ganda kiyyatti kitaaba qabadhee gama sheekha kiyyaa ilmii barachuu. Yarfa'illaahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutul ilma darajaat. Allaahaan isin keessaa, isinirraa warra amane sadarkaa isaanii ol fuudha. Ammallee warra beekkumsi isaaniif khanname akkaani sadarkoolee isaanii hedduu ol fuudha. Ulamaa'iin maal ja'an? Yarfa'uhum biqadri maa qaamuu bih, hanga ati shari'aa Islaamaa, amantaa Islaamaa tana fayyaduudhaaf lafaa kaatetti maqaa kee Allaahaan ol fuudha. Fakkeenyi Abii Bakruma Siddiiq radiyallaahu anhu. Addunyaa tana keessatti hamma ati amantaa Islaamaatiif hadooddamtee isii tana fayyaduuf lafaa kaatetti maqaa kee ol godhaa. Aakhiratti ammoo Abdillaahi ibni Abbaas radiyallaahu anhumaa nu haa himu. Warra beekkumsa qabuuf sadarkaa 700tutu isaaniif kannama. Sadarkaa takkarraa sadarkaa takka gayuun jidduu samawwaniitii fi jidduu dachiitii jedhe. Mee laali kaa sadarkaa 700 arkatta takkichaan dachii tanarraa hamma samii addunyaa tanu dhihaattu tan taakkanaa 700 laal aboo Rabbiin siif hortee teetiif tana siif haa kannu. Isaanuma warra beekumsa qabu. Abbaan Bakrii heddummina salaataatii fi heddummina soommanaatiin isin hin caallee je'eeni bar Umar radiyallaahu anhuma. Wanni isin caaleef qooma isaa keessatti waan bu'e iimaana sanii fi tawhiida sani. Yoo beekumsa hin qabaanne iimaanni kami jabaata? Ji'a Ramadaanaa booda wanni akkaan iimaana keenya nuu cimsee istiqaamaa takka nuu kannu beekumsa yoon isiniin jee akkam jettan? Halaalii fi haraam akkamitti beeyta? Bid'aa fi sunnaa akkamitti beeyta? Ulamaa'ii kanaatuutu dhugaa qunnamee, ulamaa'iin kun dhugaa hin qunnamnee akkamitti beeyta? Amma madhaba Imaam Shaafi'ii yoo laalte, imaamtichi amma yeroo maghriba nu salaachisu ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin yeroo je'e maal jenna nuti? Madhaba Imaamu Abu Haniifaa yoo laalte ammoo aamiin hin je'inaa je'e. Ni beeytanii waan tana? Aamiin hin je'inaa je'e. Ni jirti je'eeti bar madhabni tunis ni jirti. Asis numa jijjirti. Itoophiyaa guutuun baanaa numa jirti. Amma akkas je'e. Qur'aana keessa dheeyxeetiti mee eessatti Rabbiin ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin bakka jettu tana aamiin ja'aa bakka je'u yoo laalte aamiiniin Qur'aana keessa hin jirtu. Innaawaa wanni ja'amtuu saniimi Qur'aana keessatti adaabul qabriin hin dhoofne, adaabul qabriin hin jirtu. Ay Qur'aana keessatti bar waa hedduutuutu hin dhoofne bar yoo hin jirtuun ja'amte. Eessa dheeyta? Hadiisa dheeyta. Hadiisa kana oduu deemtuu jirtaniititti hadiisa Imaamul Bukhaariin odeesse agarte. Ammas Imaam Muslim ka odeesse agarte. Abii Hureeyraa irraa ka dhufe agarte. Radiyallaahu anhu qaal. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, Izaa ammana al-imaamu fa-amminuu, fa-innahu man waafaqa ta'amiinuhu ta'amiina al-malaa'ikati ghufira lahu maa taqaddama min dhanbih. Yeroo imaamtichi ghayril maghduubi aleyhim waladdaalliin je'e mataa isaatiif imaamtichi aammiin jechuu qaba. Yeroo imaamtichi aammiin je'e nutis isa jala aammiin yeroo jenne aammiinii teenyaa fi aammiiniin malaaykaa wal qunnamnaan Allaahaan dilii teessan isiniif dhiisee je'e Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam. Warra diliin isaanii marti isaaniif dhiibsan san irraa Rabbi nu haa taasisu. Ammaan tana Imaamu Shaafi'iitu dhuga, Imaamu Abuu Haniifaan dogoggora je'ee wannin dagaala kaasu hin jiruu bar. Isaan lamaanirraa eenyuutuutu dhugaa dhihaate? Dhugaaf ka dhihaate Imaamu Shaafi'ii. Imaam Abu Haniifa irraa yaa haqaa jibbiinsa qabda? Laa wa rabbil ka'aba, arraba kiyya mureetiin adurreef kannaa miko aalima guddaamu. Kanaan raaji'a, kanaan dhugaa qunname, kun dhugaan qunname. Eenyuutu dhugaaf dhiha? Yookaa goojjoo sirra ijaare, goojjoo sirra ijaaranii sin jaaban. Gurbaa ati nagaya isaa beeytu, sheekha ati nagaya isaa beeytu gabbaasaniituma falaxan si duratti, inni akkanaa, inni akkasi. Ati maaliin gargar baafatta? Hin qabdu kaa. Qur'aanaa fi hadiisa yoo qabaanne ammoo, yoo beeyne ammoo, yoo hubanne, yoo itti hojjanne, fuuneetuma abbaa haasawu sanii fi sheekhticha arrabsame, ustaada arrabsameehu achirra facaasna Qur'aanaa fi hadiisarra. San booda eenyuutu gaxxame? Ka gaxxame san qabanna kaa. Kaan abbaa fedhe haa ta'uun siin ja'a. Abbaa kiyya maan ta'in ka isa arrabse. Al-haqqu ahaqqu an yuttaba. Dhuguma jala deemu. Beekumsi waan safaaxaatiin qul hal yastawi alladhiina ya'lamuuna walladhiina laa ya'lamuun je'in je'eni bar nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isaanowwan shari'aa islaamaa beekanii fi isaanowwan shari'aa islaamaa hin beekne takkaahii je'in je'en. Takkaa miti, wallaahi abadan, eessan takka? Hawaasa keessan keessatti urjii taatanii mul'achuu, wanni urjii godhee si mul'isu takka beekumsa. Laal, ilma abaluu salaatu taraawii akkas salaachisu, haafizul qur'aan sanirraan ammaan tan humnooti sunana qara'uu jiru ka da'awaa godhu isa. Ati hoo maal? Maaltu si qabe? Ammaas umriinis naman dhorkituu bar. Rasuulummaanuu sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam gaafa ergaman amata 40 turanii bar. Abii Bakrin Siddiiqin radiyallahu anhu ama 38 ture. Umar radiyallahu anhu amata 27 ture. Ayelan ama 27 ol deemte kaa obboleessa akkam jetta? Garuu sin dhorkitu dubbiin kaayyoo teeti. Kaayyoon tee maali ati? Ogguutuu namuma biraa faarsuudha. Hawaasa keetiif kan hin taatu ati. Masgiida kee ati hin jabeessitu. Yeroo duute hojiin namaa cufaatuu ni cittii jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadiisa Imaam Muslim odeesse, Abi Hurayraa dhufe radiyallahu anhu. Idhaa maata ibnu Aadama inqaxa'a amaluhu illaa min thalath. Ilmi Aadam yeroo du'e hojiin isaa ni muramti, ni citti. Jihaa karaa sadiitiin malee. Hadiisi kun sadii haa jedhu malee beeki, waa hedduudha akka hin cinne hojiin kee godhu. Tokkoffaan maali? Sadaqatun jaariyaa. Sadaqaa yaatuu taate lakkisuu. Akka amman tana masgiida jaaruu. Amma masgiida kana warra jaare cufaatu Rabbiin hojii teessan gaarii Rabbii isinirraa haa qeebalu. Warra as jiruus warra daayispooraa alarraa doolaara 50,000, 100,000 ji'a Ramadaanaa kan wali qabee asitti erge miizaana hasanaa teessanirra Rabbi isiniif haa kaayu. Ammallee hanga hafte tanaas Rabbiin rizqii halaal bal'oo isinitti cabsee akka fixxan Rabbi isin haa taasisu. Hanga hafte tanaas kaaboo farshiidha, masgiida ajaa'ibaa kana kaaboo farshii ajaa'ibaa takka itti godhuudha akkam jetta? Allahu Akbar. Sadaqaa jaariyaa, masgiida jaaruu, madarsaa jaaruu, hospitaala jaaruu. Kitaaba takka mucaa takkaafillee yoo bitachuu hin dandeenye, gurbaan san dhugumatti bitachuu hin dandeenye, nama qabu yoo taate, yoo isaaf kadhate hanga kitaaba san dubbisu sumaa fide. Kaan aw ilmin yuntafa'u bih, beekumsa faayidaa qabu yoo lakkisee deeme. Sheekha arra dura meeqaatu duutu ture asiis ka isin gorsuu ture ka du'e. Darasaa dhiisee darasaa isaa saniin ni deemtiif. CD dhiisee deeme, CD isaa san yeroo namni dhaggeefate meemooriidhaan jirti. Ammaan tana faa kalli baalak YouTube irra darbita. TikTok irra darbita. Facebook, social media gabaabsinee achi irra darbita. Ikhlaasa, ittibaa, sidqii, istiqaamaa jirraan numa deemtiif laal. Yookaa gurbaa gaarii tokko lakkisatee yoo deemillee, warra ilmaan qabdan Rabbiin ilmaan keessan dasii ija keessanii Rabbi isin haa godhu. Ka fuudhee ilmaan hin qabne ammoo Rabbiin dasii ija isaanii Rabbi haa kennuuf. Isin ammoo wandalaatteedhaa qashti qoshummee takka Rabbi isinitti haa kennu. Ammiiniin sadaffaa tun akka iyyite gartee. Wallaahi. Qabbana tana keessa silaa dumbulloon takka si cinaasiste numa feetaa miti. Aboo halaalitti Rabbi si haa kanu. Janjana maati sawwiish. Janjanaa dhiisi adeero. Laala hattaa yoo duunellee beekumsa faayidaa qabu yoo lakkisnee deemne guyyaa sanillee nu fayyada. Sheekha sa'aan Waan dhalootee jirti. Waan tokkootu kalee gizee haasofne.